akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu isaa kanaaf jennee qabannee dhaannee jirra. Oduulee biyya keessaa fi biyya alaa akkasumas oduulee biizinasii fi meetirooloojii akkasumas ispoortii dabalannee oduu isaa kanaa qabannee dhaannee jirra. Oduu waliin ana lama jedhamaadha. Hangafoota oduu dursuun eegalla. Ministeerri Fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee Yuunivarsiitii Bahar Daaritti warshaa oomisha oksijiinii yaala hospitaala ስፔሻላይዝድ የጥበብ ጊዮን ኤቢሰን Finfinnee keessatti aadaa aartii fi afaan Oromoo dagaagsuu irratti xiyyeeffatee hojjechaa akka jiru Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa beeksiseera. Ruwaandaan talaallii COVID-19 hawaasa vaayirasichaaf saaxilamootaan manaa manatti kennuu jalqabde. Amma garuu dubalnaan qopheeffanneetti dabarra. Ministeerri Fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee Yuunivarsiitii Bahar Daaritti warshaa oomisha oksijiinii yaala hospitaala ስፔሻላይዝድ የጥበብ ጊዮን ኤቢሰን warshaan oomisha oksijiinii yaala hospitaala ስፔሻላይዝድ የጥበብ ጊዮን baasii birrii miiliyoona 400 fi miiliyoona 50 ijaaramuun ibsameera. Warshaan oksijiinii yaala oomishu kun sa'aatii tokkotti oksijiinii miilimeetirii kiubii 270 oomishuuf dandeettii qabaachuun ibsameera. Warshaan oksijiinii oomishuu ijaarame kun dhaabbilee fayyaa biroof guyyaatti oksijiinii siliindara 300 oomishuu danda'as jedhameera. Giddugalli oomisha oksijiinii kun dhaabbilee fayyaa naannichatti argaman keessatti lubbuu namoota hanqina oksijiiniin darbu oolchuuf gahee guddaa qabaachuun ibsameera jechuun EBCtu gabaase. Finfinnee keessatti aadaa aartii fi afaan Oromoo dagaagsuu irratti xiyyeeffatee hojjechaa jiraachuusaa Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa beeksiseera. Hoogganaan Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa obbo Kabbadaa Deessaa akka jedhanitti aadaa aartii fi afaan Oromoo baroota dheeraaf dagatamee ture fuulduratti tarkaanfachiisuuf hojjetamaa jiraachuun himameera. Gosti Oromoo Finfinnee keessa jiraachaa turee fi aadaan isaa qixa sirriin hubachuuf qorannoo bal'aan taasifamaa jiras jedhameera. Bu'uuruma kanaan manneen barnootaa afaan Oromoo, mana barumsaa aartii Oromoo fi galma aadaa Oromoo garaagaraa magaalattii keessatti dagaagsaa jiraachuus dubbataniiru. Finfinnee labsiidhaan osoo hin taane hojiidhaan Oromoo fi waa'een isaa dhawaataan Finfinneetti cabee kan iddootti deebi'u ta'a jedhaniiru. Yeroo ammaa galmi uffata aadaa fi nyaataa aadaa Oromoo calaqqisiisuu itti yaadamee bakka wiirtuu irratti hojjetamaa jiras jedhaniiru. Hojiin kunniin Oromoo fi Oromummaa addunyaa irratti mul'isuuf shoora guddaa akka qabu himaniiru. Finfinnee Oromoos ta'ee warra kaan qixa sirriin keessummeessitu tolchuuf xiyyeeffannoo guddaan hojjetamaa jiraachuu eeraniiru jechuun dhaabbanni Pireesii Itoophiyaa gabaaseera. Hooggantootaa fi miseensonni maanejimentii akkasumas hojii adeemsitoonni Baankii Intarnaashinaal Oromiyaa magaalaa Galaanitti biqiltuu dhaabaniiru. Magaalaa Galaanitti hanga ammaattis biqiltuun miiliyoona 2 fi 900 ol dhaabbachuun isaa himameera. Natsaannet Jamaal gabaasa dabalataa qabdi. Sagantaa Itoophiyaa haa uwwisnu jedhuun dhaabbiin biqiltuu dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaan itti fufee gaggeeffamaa jira. Guyyaa har'aas hooggantoota maanejimentii fi hojii adeemsistoonni Baankii Intarnaashinaal Oromiyaa magaalaa Galaanitti biqiltuu dhaabaniiru. Dhaabbii biqiltuu kana irratti haasaa kan taasisan Pireezidantiin Baankii Intarnaashinaal Oromiyaa obbo Tafarii Makonnin hojii biqiltuu dhaabuu dursanii eegalanii cimsanii kan itti fufan ta'uu dubbatu. Nuuf biqiltuu dhaabuun waan hoggaadhaan ganna keessa goonuudha. Sagantaan kun immoo sagantaa sadarkaa biyyoolessaatiin Itoophiyaa magariisaa yaa uwwifnu kan jedhu waliin wal simata waan ta'eef nuyi dursinee jalqabnullee sagantaa kana cimsinee itti fufaatii jirra. Sagantaan har'aa kun baankii keenyaaf idilee isaa 5ffaadha. Dura waggaa 5 dura gaafa jalqabnu gaara Inxooxxooti irratti qaama itti gaafatama hambaa Itoophiyaa wajjiniin walitti qindoofne ta'ee dhaabaa turre. Waggaa 2ffaadhaaf garuu asitti wiirtuu yookaan immoo giddugala leenjitii fi konvenshinii baankii keenyaa kan fuulduraa kanarratti ammumaa qabnee ta'ee magariisadhaan bareechuun nurra jira. Kaayyoo jedhu qabannee ta'ee dhaabatii jirra. Biqiltuu dhaabuun naannoo jireenyaa fi bakka hojiitti haalli qilleensa mijataa akka jiraatu gochuu fi jijjiirama haala qilleensaa to'achuuf bu'aa qabu hubachuun gaggeeffamuu qabaa jedhu obbo Tafariin. Hooggantoonni fi maanejimentiin baankichaa biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin taane kunuunsaa fi hordoffii gochuun akka qabatu taasisuu isaanii kan dubbatan Pireezidantiin baankichaa obbo Tafariin bakka jiru hundatti biqiltuu haa dhaabnu jechuun dhaamsas dabarsaniiru.
Akkuma argitan biqiltuun barree gaddaa dhaabne amma ta'e dhibbeentaa 80 amma 90tti qabataniiru. Dhaabne tooyi deemuu qofa odoo hin ta'in bonallee hamma danda'ametti biqiltuu kana kunuunsuudhaan humna namaatillee bishaanillee akka irraa hin cinne maaneejmentiin fi qaamni inni ilaallatu sochii guddaa gochaatii baane. Kantiibaan itti aantu magaalaa Galaan Aaddee Waynishat Gizaw gama isaaniitiin akka magaalaa Galaanitti bara kana biqiltuu miliyoona 3 dhaabuuf karoorfatame hanga ammaatti biqiltuu miliyoona 2.94 dhaabbateera jedhan. Baankiin Intarnaashinaallii Oromiyaas magaalaa Galaan keessa sochii gama kanaan taasisaa jiruuf galateeffatanii gara fuula duraattis cimanii akka itti fufan gaafataniiru. Isinis akka magaala keenyatti dhuftanii ashaaraa magariisuu kana lafa qabsiisuu keessaniif anis akka magaala keenyatti maqaa kootii fi maqaa bulchiinsa magaala kootiin ulfaadhaa galatoomaa isin jechuun barbaada. Akkuma yaadannu biqiltuu dhaabuun qofa galmaa miti. Biqiltuun dhaabate kun immoo akkamitti qabaa jira waan jedhu kana ilaaluun barbaachisaa ta'a. Bara baraan biqiltuu dhaabaa jirru keessatti akka magaala keenyatti latiinsi isaa parsantii 90 oli. Kana jechuun biqiltuun dhaabni kun kunuunsaa waan jirruuf baay'een isaa qabachaati kan jiru jechuudha. Isinis akka dhaabbata keessanitti bakka biqiltuun dhaabate kanatti bara baraan dhaabuudhaan akkasumattis kunuunsuudhaan biqiltuun baay'een isaa parsantii 90 ol qabateera jechuudha. Kana jechuun biqiltuu dhaabuu qofa osoo hin ta'in yeroodhaan dhufnee kunuunsaa deemuun akka qabatu gochuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef kanarratti ammas gumaachi keessan guddaadha. Baankiin kun baankii keenya, magaalli kunis magaala keessanii, magaala keessan keessatti biqiltuu dhaabdan kana kunuunsaa akka lafa qabatu gochuun baay'ee barbaachisaadha waan jedhuun qaba. Yuunivarsiitiin Wallaggaa barattoota ogummaa garaagaraan barsiisaa ture 5,903 marsaa 16ffaaf eebbisee jira. Barattoota guyyaa irraa kaampaasii Naqamteetti eebbifaman keessaa barattoonni 9 digirii 3ffaan kan eebbifaman ta'uunis ibsameera. Guyyaa borii kaampaasii Gimbiitti barattoota 492, wiixata dhufu ammoo kaampaasii Shaambuutti barattoota 635 kan eebbisu ta'uunis himamee jira. Sirna eebbaa kanarratti ministeerri deetaan ministeera maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalleen dabalatee hooggantoonni olaanoon yuunivarsiitichaa fi maatiin barattootaa argamaniiru. Dr. Iyyoob Takkaallenis barattootaa fi maatii barattootaan baga gammaddan jedhanii jiru. Magaalaa Samaraatti lammiilee qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaaniif sagantaan galii walitti qabu gaggeeffamee jira. Sagantaa bashannanaa qopheessuun uummanni hanga humna isaa tikeetii bituun bashannanaa deeggarsa akka taasisuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuunis himamee jira. Gurgurtaa tikeetii kanarraa birrii miliyoona 1,500 walitti qabuuf karoorfamuusaa walitti qabaan koree qophii obbo Muhammad Ahmed ibsanii jiru. Sagantichi uummanni milishaa humna addaa fi raayyaa ittisaa cinaa ta'uun garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay dhabamsiisuuf sochii taasifamu deeggarsa itti fufiinsa qabu akka godhuuf kaayyeeffamee qophaa'uun isaas himameera. Waltajjicha irrattis sagantaan bashannansiisaa fi onnachiiftuun garaagaraa dhiyaateera. Saganticha irratti pirezidaantii naannoo Affaar obbo Awwal Arbaa dabalatee hooggantoonni olaanoo biroos argamanii jiru. Naannoo Somaalee magaalaa Jijjigaatti hiriirri deeggarsaa raayyaa ittisa biyyaa fi balaaleffannaan garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay gaggeeffameera. Hiriiricha irratti ittaanaan pirezidaantii naannoo Somaalee obbo Mustafee Mohammed dabalatee hooggantoonni olaanoon mootummaa naannichaa argamaniiru. Hiriira istaadiyeemii magaalaa Jijjigaatti gaggeeffame kanaan ergaawwan raayyaa ittisaa jajjabeessanii fi garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay balaaleffatan darbuu isaanii miidiyaan naannichaa gabaaseera. Dhalattoonni Tigraay fi paartileen siyaasaa raayyaa ittisa biyyaaf dhiiga arjooman. Miseensonni paartilee siyaasaa Tigraay fi dhalattoonni Tigraay kan magaalaa Finfinnee keessatti argamanidha. Raayyaa ittisa biyyaaf dhiiga kan arjooman. Karaalee garagaraan miidhaan cimaan raayyaa ittisaarra waan ga'uuf raayyaa kanaaf dhiiga arjoomuun barbaachisaa ta'us qaamonni sirnicha irratti argaman himaniiru. Gareen shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay biyyattii diiguuf kaayyeeffatee waan ta'eef kanaaf ammoo gama maraan raayyaa ittisaa cinaa dhaabbachuun gahee nama maraatis jedhameera. Guyyaa irraas dhalattoonni Tigraay miseensonni paartii badhaadhinaa Tigraay fi paartileen siyaasaa biroon kanneen magaalaa Finfinnee keessatti argaman raayyaa ittisa biyyaaf sirna dhiiga arjoomuu gaggeessaniiru. Miseensonni ajajaa bahaa raayyaa ittisaa naannoo Affaaritti humna garee shororkeessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay barbadeessaa jiraachuu Meejor Jeneraal Balaay Siyyum dubbataniiru. Miseensonni ajajaa bahaa raayyaa ittisaa qaamolee nageenyaa waliin qindaa'uun
garichi yeroo dhumaaf akka barbadeessu kallattii laatamu ajajaa olaanaan ajajaa bahaa raayyaa ittisaa Meejor Jeneraal Balaay Siyyum ibsaniiru. Miseensonni ajajaa bahaa dirqama itti laatame bu'uura godhachuun adda waraanaa Affaaritti injifannoo guddaa galmeessisaa jiraachuus eeraniiru. Waraanni diinaa kun sarara Jibuutiin muree dhufuuf yaadee socho'us murannoo fi gootummaa miseensota raayyaa ittisaan fashalaa'uunis himaniiru. Hawaasni olola sobaa garee shororkeessaa kanaan burjaaja'uu akka hin qabne Meejor Jeneraal Balaay Siyyum hubachiisaniiru. daawwattoota keenya amma immoo gara oduu biyya alaarraa argannetti dabarra. Ruwaandaan talaallii COVID-19 hawaasa vaayirasichaaf saaxilamoo ta'an manaa manatti kennuu jalqabdeetti. Talaalliin COVID-19 manaa manatti hawaasa saaxilamoo ta'aniif kennamu maanguddota dabalataa jedhameera. Gaggeessitoonnii fi hojjettoonni fayyaa waliin ta'uun ragaalee namoota talaallii argachuu qaban adda baasuun talaaltotaaf haala mijeessuu jedhameera. Namoonni talaallii fudhachuu qaban talaallii fi gorsa akka argataniif hojjettoota fayyaa dhiyeenya isaanii jiran sarara bilbilaa tolaan gaafachuu ni danda'us jedhaniiru. Biyyattiin talaallii COVID-19 namoota vaayirasichaaf saaxilamaniis manaa manatti kennuu kan jalqabde dargaggoota biratti fedhiin talaallii fudhachuu dabalaa waan dhufeefis jedhameera. Talaallii gahaa waan hin qabneef dursa qaamolee saaxilamoo ta'aniif kennuun jalqabneerra jedheera Ministeerri Fayyaa biyyattiin. Maddi The East African. Ministeerri haqaa Liibiyaa namoota 84 daa'ima isaanii waliin mana hidhaatii gadhiisuusaa beekseera. Namoonni kunniin erga gadhiifamanii booda gara biyya isaanii Naayijeeriyaatti deebifamuu isaaniis ibsamee jira. Seera qabeessummaan namoota kanneenii biyya isaaniitti deebisuu ajaja mana murtiin kan raawwate yoo ta'u, koree namoota kanneen deebisuuf dhaabbateen kan raawwatamedhas jedhameera. Kunis godaantota seeraan alaa ta'uu isaanii fi yakka raawwachuun isaaniis qulqullaa'ee akka raawwates himamee jira. Gara biyyaatti deebi'uu namoota kanneenii beekamtii qondaaltota biyyoota lamaaniin kan raawwatame akka ta'es eeramee jira jechuun CGTN gabaaseera. Hidhattoonni Taalibaan magaalaa guddoo Afgaanistaan to'achuutti wayita dhiyaatan loltoonni Ameerikaa dippiloomaatota baasuuf Kaabul galaa jiru jedhamee jira. Qondaaltonni Ameerikaa akka himanitti loltoonni Ameerikaa 3,000 ta'an hojjettoota imbaasii fi namoota nagaa hanga ta'e magaalaa guddoo biyyattii Kaabul keessaa baasuuf achi galuu eegalaniiru. Ameerikaa fi michoonni ishee Taalibaan Osama bin Laden dhokseera jechuun bara 2001 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti Afgaanistaan duulaan Taalibaaniin aangoorraa kaasuu danda'anis waggoota 20 darbeef waraana riphee loltummaarra turan. Humnoonni biyya alaa amma biyya sana keessaa ba'uu hordofee hidhattoonni Taalibaan saffisaa guddaan lafa hedduu to'achuun amma magaalaa guddoo biyyattii qabachuutti dhiyaataniiru. Hanga dilbata galgalaattis guutumaan guututti magaalattii kan dhuunfatan ta'us dubbatameera. Aangaan Ameerikaa tokko loltoonni Ameerikaa dippiloomaatota baasuuf Kaabul ga'uu isaanii Rooyitersitti himanii jiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu isaa kanaaf qabanne xumurree jirra. Qophiilee Prime Media waliin turtii gaarii isin hawwina.